Awo maallaqa baankii isaa qaba. Warra taariba dalagu hunda qabsiisuuf hin ta'a. Magaalaa kana keessa deemee takka takkatti siif nama. Ni qabsiifta. Warri taariba dalagu cunite hattu. Ni qabsiifta. Hattu jaarsi keetis yoo kana ta'e. Ni agarte. Hattu jaarsi keetis. Amma kai bai. Isa. Laala awwa laala of kabaji. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagaya fayyaadha jirtu? Nagaya odeessaa fayyanaa qabdu? Warri biyya alaa kan biyya keessaa hundi keessanuu fayyanaa qabdanii? Jirra, alhamdulillahi. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, fuula kiyyarraas gaddaa mul'ata. Manni inni itti argamus. Har'a maaltu si gaddisiise amma? Hordoftoota kaatillee hin salaamanne waajiruun qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota fi hordoftoota Dachee Tuub. Ana Dachee Tuub na dawwalee dhufutti hin jira mana kan kee jee musiibaa na buuse bilbilaanii waan isa akkana godhu gaa hin beekni mee maraaf maali waan maali. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, wallahi laal gammachuu itti jira isii. Maaltu si barbaade? Gammachuu fi gaddi waluma bira ni beektanii, garuu ani sii tana olillee hin beeynu. Yeroo gabaabaadha egaa ol barre. Akkuma gartan viidiyoo kiyya irratti aareetiin dhufu dhugaadha. Ammoo namni tokko hoggaa waa namatti himate, hoggaa kabajaadhaan wal dhufee waa namatti himate, isiin tun akkuma gartan jaarsa kiyya na duraa qabamee jetteeti mana kiyya na dhuftee natti himatte, Nasruu natti himatte. Mucaa Nasruu wajjiin jiru ka jaarsasii wajjiin qabanii harkaa qaban san anaa isinii gaafata, akkana akkana isinii warra biyyaati naan jettee natti himatte, anaa isinii gaafata jette. Isinii gaafataan jeen. Osoo nan eeggatin mucaa namatti bittee qabsiistee mucaa mana keessaa tumu jirti. Viidiyoo irratti hin arkee dhufe anan manta. Mucaa san viidiyoo gubbatti akka isaan itti tuman arkeetiin dhufe. Ni agartanii, namni ammaan tanaa kun hundi, namni dhimmaan biyyarraa beeku nu xafasha. Aboo dachee keenya akkana hin jiini mee dhaaphu. Arra jirutti hin jirtu, mee tasgabbaa'e. Mee dhaga'i. Maal taati mee maal? Qabdee ijoolleen dheengadda kuttee siin jee sitti himnee guyyaan dachi dhufne sanillee anaaf atillee waliin beeknu dhugaa Farhaan kan sitti na fidellee dhugaa sitti himadhee, garuu atilleen gisee Nasruu dubbiftuu fi du'ati waraabtillee arkee dubbifte ni gaggabaabsite. Isin warra walitti warra biyyaati narra ciisu jirtaa saniif hin gaa maallaqa ifiitiin na dhaqqa nama dhaqqa badaa firrii fi maallaqa namnii fi oromummaan hin jirtu, namanni hundi maallaqa jee ofirraa itti bite. Bakka Nasruun silaa qabamu mucaa san qaba. Amma silaa Nasruun qabamee gammachuu guddaa adamu mucaa sana mataa silaa Nasruun na qabamee. Amma dhaga'i. Ati. Damma kanaan lolta hammaatu waan biraa fittee. Ati amma mucaa kana qabuudhaaf, mucaa kana qabdeef jaarsi kee sii ba'a. Akkana gadi isan ni ba'a. Ni ba'a. Ganaa isa jala jira. Haarisa irraa qabnaan hin baantu. Kamana keessa qabamuu duba daqiiqaa haarisaa namni dhiba haarisa achi taa'u qabu karra hombochaan ol seenuu holaan duuba. Ati amma isa kana qabsiisuun jaarsa keetti jabeessuudha. Takka jabeessuun jedhamu. Akkam? Takka jabeessuun jedhamu. Manguddummaa natti himattee jirta. Maal irraa laafu tereesitti madde. Sirraan laaffifne. Narraa Guyyuma laaffifte takkaami. jirta. Guyyuma takkaami kan dhiifamne Dubbi ta'e. sagalee keessa siin godhee haasoftan gisan dhagee akkanatti nagaa wal gaafatanii namaa gammachuudhaan haa wal dubbiftan. Duuba silaa nagee gaafadhu maleedhaan itti dhiyaadha. Nagee gaafadhu maleen itti dhiyaadhaa dura nama tokko akkamitti itti dhiyaatan? Akkanuma lafaa kaatee natti himattee keessa na naqxee keessa na naqiniin siin jee duraanuu. Jettee dhugaadha. Akkamitti na qaaneessite? Sin qaanesine malee. Akkamitti sin qaaneessine? Khaalidii fi mucaan kun tokkumaa bara. Khaalidii fi. Tokkuma waliin itti jiran maana Khaalid sanii Nasruun maal quba qabaate? Khaalid irra dhiisee biraa kutee Khaalid achi lubbuutti dhibu jira. Khaalid irraa qabu ilmaa jaarsa itti furmaata ilmaa furmaata godhee fi maaliin balleessa? An ammoo waan si himu jira. Sababni. Amma Khaalid qabamu si aarsete amma gatti. Khaalidumaan qabu. Khaalidii fi Nasruun tokko osoo nama manguddummaan dhaqee dubbii tana niin fixa Duba jedhu. jaarsa kiyya guyyaa meeqa baatii meeqa qaban irraa. Jaarsa keessa siin baasiin hin jennaan. Sila halkan san dhayxee guyyaa nan si galgal dhufee sitti hime san gartee fardeeffadhee mana hankeen bultu gachiiftee dhugaa feeraa mana hankeen bultu akkeetiin jiran maal daanoo nama biyya kiyyaati maal qabaaf amma kan wartati. Maal jette sen? Nama biyya kiyyaati jettee narra ciiftee nafar na dhiifte. Haa. Dhaga'i, biyyummaan hin dalaytu. Ani. Dachee keenya biyyummaan daleeynaanu dila kana keessee arra guyyaa meeqa Ati duruu obsite yeroo dhaga'i, jaarsa kee kana yeroo dheertuu gurbaan kun harkaa qabee tumu jira. Hanga san obsite fiddeen naafi itti isaanis akka wal lolluuf keessa na nayxee akka nama gubbaa kana qabee akka leencaa bookifta wanni gubbaa teessee akka nama gartee maarree qabee akka nama jaarsa kee siibee jaarsa kee kana amma itti jabeessite moo irraa laaffifte? Waan takka hin goone. Khaalid amma ati poolisi qaba. Khaalidii qabe moo? Mucaa kee mucaa Waliin jaarsaa qaban. kana? Waliin qaban. Walii qabanii? Waliin qaban. Isa Khaalid qofaa miti. Khaalid irraa Garee nama diila tokko waliin qabatee gaafa qabasan gartee viidiyoo isaa jala deemee ilaalu amma. Khaalid irraa arabuu deemta? Eh? Khaalid irraa arabuu deemta? Araboo deemta Eh. inni isa keessatti haamichi yeroo amman edanan keessaa baasoo. Idinan keessaa ba'a. Edanan dhibba godhee keessaa kutu lubbuu hunoo. Duuba akkas taatu wanni jaannuma jirti yoo. Eh? Jaarsi kee Nasruu miidhuun Takka wanni hin jirtu namni tokko kajeellee hin jiru kijjiba dalagaan inni itti baasee deemu sunis itti bite. Itti bitee. Maallaqaan bitee ijoolluma isaa wajji qabe gaafa qabsiisu itti bite san itti bitee malee irra gadi. Ati imma Khaalid hin dhiiftuuni? Khaalid hin dhiyeessutti hin dhiyeessu. Yaa Khaalid hin dhiiftuuni? Haal edaa Khaalid bira edaa Khaalid bira dhuftee mana kiyyaati. Ana amma sumaana ture kan ka'e. Nama garuu Narraa kaatee deemtu kun deemtu mana kiyyaati. Dhagaye dhagaye. Narraa deemtu kun Khaalid narraa hin deemtu. Nasruun tokko. Hin beeku ani. Manguddummaan na leeyxee. Akkam ta'u naaf itti bari. Manguddummaan na leeyxeeti. Khaalid mana teessee Ati amma jabata. narraa deemtu kun narraa Amma deemtu. jaarsa kee ni ba'uu isaa ni feeta moo hin feetu? Ni fedha dhibbaan dhibbatti hin fedha. Jaarsa kee si Amma baasuu feetu? Innis lubbuu Khaalid Khaalidin isin obboleeyyanii ta Khaalidii fi ta jaarsa kiyyaa addaa filatu Nasruun jaalateetiin miti akkana gadhiisa laafu uritti akkanatti amma jaalateetiin miti akka duritti hudduu san arraabbadhu. Ati amma ka biyyummaa Taa mana dhufte immoo. moo jaarsa kiyyaa dhufte moo Khaalidin mana kiyya dhufte ati amma? Jaarsi keetii Atummaan awwaala kan si atummaan. jaarsi keetii fi Khaalidii fi Nasruunis na wal tokko. Si Ija guutuu bitaa ija mirgaa. akka guyyaa 3 guyyaa mirga sitti madde san jidduu kaleedha kaati bilbilaan dubbifte moo dheengadda. Maal eegu jirta ilaarraan tanaa maal eegu jirta ana ganama kanan qabee fide gurbaa maal eegu jirta. Duuba beellamadheetiin taa'u jira. Akkaan isa barbaadu jiru. Maali beellamatti beellamatti maal beellamatti. Jaartii isaa fudheetiin isa barbaaduuf deema. Hanganumatti gurbaa namatti bittee iyyaalotatti bittee mana galchitee Bare efana cafayta. sitti himadhe booda kan inni mana irraa jirjire. Efana sitti himadhe booda yaa. Haga inni mana irraa jirjiru maal eeyda? Ammoo inni kun sirriidha. Maa sirrii hin ta'in. Sirriidha. Efa namuu gaa dirqii fide. Dubbiin efa lolli lola ta'e innis dhiigni bu'u malee fayyaan hin dhuftu jee. Buuseetiin innis haa buusu inni buuseeni hogga inni lubbuu baase inni lubbuu baase inni agarsiisa. San booda Lubbuu baase. Ee inni dhiiga irraa buuseeni anis irraa hin buusa. Hogga inni lubbuu baase inni nan baasa san Biyyi booda tun naa mootummaa geessa. qabdi jedha. Dhibba haa qabaattu. Dhagaye. Mootummaa qabaannanuu anis mootummaa Biyyi tun mootummaa qabdi barbaadutti hin jiraatu. Mootummaa isaanii na harka jiraa'uun mootummaan isaanii barbaadu jira. Dhagaye. Amma tokko mataa keessa irraa hin eegala. Yoo jaarsi kee Ati dhaggeeffadhu. Ati amma Nasruu golaa dhufteemi. Nasruu golaa dhufteemi. Yoo jaarsi kee haa ba'uu barbaadde. Ati amma Mucaa qubarra hin Ani kaa'in. amma shurxaa kana si yaamu kaatiin irraa Sa ba'a. shurxaa maal na jaamta? Kaatiin irraa ba'a karaa. Mucaan fattu. Narraa ba'i hin beeku. Shurxaan maal na godha? Kai narraa ba'i nama kai narraa ba'i hin beeku. Abdal. Kai narraa ba'i hin Dhaab beeku. naafati duraanis wal hin beeku. Ee wal hin beeku. Shurxaan maal na godha? Heera deemaa bara. Amma magaalaa sirraan beekaa bara. Heeraa seera magaalaa sanaatti Ati sirra narra beekaa. beektaani Ee. narra beekumsa kana sirra wallaalummaan hin Ati immoo jaarsi kee taariifa guureeti hin guurre. Ati ragatti qabda. ragaa itti as ba'ee. Ragatti qabda. Ganaan as baasuu deemu. Osoo as baasuu deemu cubbummaadhaaf gurbaa san qabsiistee Ahaa. gurbaa manatti hin jirta. Waliin jirtan. Akkam waliin jiraachuu? Eddaa fayyuma dhufee Wallaahi dhugaan sii maali? Lala waan takkaan sii malala. Moo haada lafa jala. Yoo jaarsi kee Edaa taariifa Oromummaan biyya kana keessa Akkam? jirtu amman arge. Oromummaa. Edaa hin jirtu. Silaa Oromummaan jiraatte. Silaa Oromummaan jiraatte. Jaarsi kee na dhagaye. Silaa Oromummaan jiraatte jaarsi kee nasruu fannisu gurguratee. La amma amma Dhagaye. osoo lafti nagaa. Abbaa fedhe dallaala. La sukkara sammuu nagaatee jirta. Dallaala abbaa fedhee asii fi nama. Dhaggeeffadhu naaf itti Yoo mucaa kana gadhiisuu baate. Naaf itti kabajaan gidduu jiraa mimma. Kabajaan takka nutti nu kabajaa balleessitee Akhay jirti. mana kiyyaa beeka ala wal Dhagaye. taa'na. Kabajaa Ala wal balleessitee taa'na. jirti. Amma mana kan kennuuf mana kiyya dhuftee kan hin arrabe. Dhaabbu. Mana keetiin hin baasanii mana ni qaba. Hin qabda akka qabdu nan beeka. Ammoo. Edaa bagan si arge. Amma jaarsi kee akka ba'uun barbaaddu. Ani badee. Jaarsi kee yakka dalageera. Yakka hin dalagne taate. Yakka dalagee wajji jiraatee yakka Kabaaji. dalagee. Yakka dalagne. Ni garte obboleessa kiyyaati. Namni taariiba keessa nama Ni fannisa. agartee. Dubartii akka teetii nama meeqa warri taariiba akka jaarsi kee nama fannisu kana nama fannisan. Ati agarteettu? Eh? Ati isa ni agarte? Gana qorannennee qorannee adda baafnennee afachuu dadhabdee mucaa as fuutee mucaa fannisu jirtaani. Maa qorattee jala deemtee duuba dhagaa fi cubbuutu adda baafattee maan dubbatin ati amma Amma mucaa jirta jaarsa kiyya. Anamma garuu batan. Maa jala deemtee qorattee yeroo dhiira taate. Yoo warra taariiba dalagu hunda qabsiisuuf hin ta'a. Magaalaa kana keessa deemee takka takkatti siifii nama. Ni qabsiifta. Warri taariiba dalagu jirte hattu. Ni qabsiifta. Hattu jaarsi keetis. Yoo kana taate. Ni agarte. Hattu jaarsi keetis. Amma kai bayyana. Isa. Laala. Awwa. Laala of kabaji. Kai na bai biya kai bayyana. Dhaabbu. Kai bayyana. Dhaabbu. Kai Of kabajaa siifii nama. bayyana. Kabajaa jini bai kai bayyana. Waan Kai bayyana. takkaan sii. Kai bayyana. Dhaabbu dhaabbu. Waan takkaan sii matas gargaara. An dhugaatii nuusitti hima. Ati Dhugaan dubartii akka teetii nama meeqa warri taaribaa qisaasee osoo hin dubbii tana addan baafatin. Ati amma qadiyyaa jaarsa kiyya baruu heeti. Akkam? Qadiyyaa dabbaruu. Sii uumin dabbare qadiyyaa si mataa kee. Mana keetiin beekaa gurbaas baaftu moo sin Amma ati baaftu. kokorsaa malee hin baatu mana kana. Na garsiista Waan sitti dadhabu ni baata. Na garsiista moo nu garsiistu. Eenyu si garsiisa? Gurbaa qaba. Eenyu si garsiisa? Gurbaa isa keessa. Amma gurbaa isa keessa natti himi. Harki natti himi. Kootu na harka baata. Dhaab ati dhalaadhaa natti himi. Harka sitti dhiyaadhu ani. Narraa baafte. Ati laatu anaa Dhaab dhaab. Dhaab dhaab. Haji awwaal takkaan siin. Kayi bayi. Nama kayi bayi. Mucaa na agarsiisi mucaa. Mucaa qabsiistee akkasitti tumsiistu san. Kamis garsiisa. Ati obboleessaa hojii dhalanne. Inni hojii. Jaarsa kee siif hin baasaan siin jee. Inni wajjin dhalanne. Waada waliin seenneetiin adda baane. Dhaab dhaab. Hin beeku waada wajjin. Dhaab. Kayi bayi narraa yaa. Jaarsa kee siif hin baasaan siin jee. Maal eeyda guyyaa sadii guutuu maal eeyda manguutuu fayyadamte sirta osoo gurbaa san illee boo ijoollee illee deebisi jeeni. Haa akkuma tasaa ijoolleen tun qabde malee addatee tana ijoollee illee deebise sila. Sirratti abdadhee bagaan si arge garuu hoggusuu gurbaan ishee. Dhagaya hordoftootaa fi Maal dhagaa? kabajamtoota kiyya. Maal dhagaa? Dhagaya. Maal dhagaa? Intalti tun kabajaan akka isin gartan sanitti mana kiyyan na dhuftee jaarsi kiyya naa baasii jette. Osoo nan eeggatin har'a osoo nan eeggatin asin mana siitti naa hojii ololuu barbaade. Jaarsi yokkana ta'e jaarsi dhugumaani Aboo afaan kanaa us seeratti. dhugumaani mucaa fannisee ho'a. Aboo us. Dhaabbo of kabajaan amma isin jira. Amma mucaa na agarsiisi. Harkuunfatu. Mucaa akkasitti hojjetan harkuunfatu. Ee san keessanii. Kan keessanii. Keessanii warra biyyaati. Ammoo isin. Laal. Yakka jiraa isin naqe. Ganan shanii teessan guutuu hidhaan yoo san feete. Guutuu keessan ganan isin hidha. Shanyii teessan hoggaa. Shanyii teessan hoggaa. Kanaa kanaan dhufte hin baatu. Shanyii teessan hoggaa. Guutummaa na shakkee gurbaa na daawwisuu shakkee jiru gurbaa sana fideeru midaa waan taate si beeka. Awwaan isin. Bagan si arge. Waan isin amma inni arginu. Sa mana mana niin qaba mana sirraa hin ba'a mana kakatirra bareeduun qaba. Ee kabajaan guyyaa mana keessa si dhufee si kadhadhe kaybee. Na dhagaye Please kaybee narra. sirraa hin ba'a. Haa kaybee narra deem hin fedhu. Amma- Kaameeraa kan sirraan cabsanii. Amma dhagaye Fudhadhu narraa oduu sirraa cabsanii. kabajaadhaan waa ol gaafan. Kabajaan yoo taate maal hin gaafatin. Jaarsi kee ba'uun feetamu feetu hajji. Ba'uu ni fedha. Ni fedha. Lala miiraan naasuu tasgabboon naasuu. Ibidda natti qabate osoo beeku ilmaan Dhaga kiyya obbolee- galgala abbaan kiyya eessa kute osoo jenii Atis obboleettii barbaadee deema. dhagaye. Ati ilmaan kiyya gisa dhufan abbaa kiyya fiddee dhiisin kalee gara Anatis obboleettiiti. Inninis jaarsi keetis, Nasruunis, Khaalidiis ammoo dubbii tana lola lolaan hin wal'aannu karaa nagayaatiin wal'aannaan siin jee hoggaa lolaan dhufte haareetti mucaa kana qabsiiste jaarsi kee akkamiin ba'a? Mee atummaan of keessa Akka itti bahu moo? Ee akkamiin ba'a? Nasruu tokkichaa harka irraa biyya akka isaatti fannisee yoo harka bahu baate inni Numa. achi haa taa'u. Maal naa godhare? Mee Haa dhaabbu. taa'u gaafa akkasii. Dubbiin tun karama nama oolti. Haa taa'u har tokko nama nooftu. Qabbaneessuun Ni danda'u. bahaa miti ni baha. Eh? Mee akka Bara inni amma baay'ee jaarsi kee yoo ati dhaqxee akka jaarsi kee amma baha. amma akka jaarsi kee hin baane godhu Amma jirta. haarisa irraa qabeemi ati amma dhaqxee haarisa ta'uu feeta maal sun olchisa qoy. Yaa Haalitti holarra taa'uun sana irraa qabe Yaa gaa'e. obboleettii. Dhaqxee haarisa ta'uu feeta. Ammallee irra deebi'ee. Sanchi sun olchisa gaa'e nan beekaa. Dhaqi ta'e beenaa obboleessa kiyya. Beenaa ta'e sun toora biyyaa. Bar dubbii tana dhaabaa biyyummaan isin hundi oli biyya. Ati Oromoo ati Oromoo jaarsa katti Oromoo ani Oromoo. Amma dubbii tana tola tolaan wallaanna. Jaarsi kee kun bahuu ni feetamu feetu. Dubbii tee tanaatu dubbiin tun ni oowwiti. Waan isin jiru dubbiin tun hoggaa mucaa kana sii cafayte manguddummaa nu hoyteeni. Dubbii kana oowwisuuf deemtamu. Abbaneessuuf deemtamu. Dhaggeeffadhu. Ati amma ganaa kana booda tokko manguddummaa seenteemi yoo dhugaan biyyummaa kan deemee kaaree haalli Biyyummaan beeku ani, biyyummaan beeku. Beekumi. Mucaa sana akkasitti mallaaleetiin eda wallaahi ni aan ammaan tana viidiyoo irratti arge. Kanaaf Yaa hin tuqu amma ganaa kana booda ati Amma jaarsa ani- si baasi Eh. jaarsa kiyya naaf ni kanas kabajaan kun narraa eegi. nagarsiista moo nagarsiistu nagarsiisu Sin garsus dur baasii fidi san booda kana fuudhi hin tuqu immoo garuu hin tuqu sin jeetu jiraami sin garsus wallaahi lafa kan sin Tasgabbaa'ee mucaas nagarsiista. Laalaan mucaas nagarsiista jaarsa keessa manguddummaadhaan hin baasa. Abadan. Fixi dura achiis dura si abdadheetiin akkasii bakka si garsiisa malee ni maraa deemana bakka hin xawwaale si garsiisee boru ganama achi shawwanni fitattee dhuftee achi baafta gaa. Amma dhagaye Golee amma. hajaarsa kee harkaa qabu warna siruudha. Waliin tokko inni saarisa isaa ture. Amma gadi inni itti mucaan. Laa gadi hin lakkisu deem dura manguddummaa seen deemi deem dura jaarsa Bar dubbii oowwisuuf deemta. Hin oowwisu. Dhalaan duraan dubbii Amma oowwisu. bar si dhagee eefati dhufte karaa kanaan dhufte si dhageeni duran si miskiin abdadhaa na mirkaneessuu keetiif Nasruu wal dubbadhu akka inni gadhiisu godhi Khaalidis harka keetti si tarqabsiisa. Sii taati akkasitti. Walaa dubbiin tun dubbiin tun dubbii guddoo fidu deemti. Anarra marra meeqa kaameeraa kan kun narra beesin jemi. Haa kai Kaameeraa sirraa hin ba'a. Bayaan kai fudhadhu narra bayi baadhu.